Sagantaan waljijjiirraa muuxannoo oomisha jallisii bonaa aanaa Abbayyaa jallisii Gidaaboo irratti qonnaan bultootaa fi dureewwan mootummaa aanaalee fi godinaatiin geggeeffameera. Aanaa Abbayyaatti lafti hektaara 231 bona baranaatiin kan misoomaa jiru yoo ta'u, jallisiin kun hidha Gidaaboo irratti misoomaa jira. Qonnaan bultooti aanaa Abbayyaa hidha jallisii Gidaaboo irratti qamadii oomishaa jiranu galtee qonnaa gargaaramnee callaa hosee eegannaa jedhan. Barangeddaa yeroo arfaasaa irra turre hin qotanne sababa haala caamaatiin jallisii waan nu dhaqqannee fi garuu hin kasaarre. Waggaa baranaatitti ammoo jallisii waan nu dhaqqabee fi qamadii kana mootummaan keenya cinaa keenya dhaabbateeruun oomishine baay'ee waan nu gammachiisu. Latti tuni marra malee duri midhaan hin baattu. Midhaan baattettu amma dhagginee naanne jechuu amma achii fi ammoo karoorri qannu hedduu gin waaqni nu biraan baasuyyuu. Qonnaan bultootii fi dureewwan mootummaa aanaalee irraa muuxannoo kanaaf dhufan muuxannoo aanaa Abbayyaa jiru babal'isuuf kutannoo qabnaa jedhan. Aanaa Bulee Horaati ganda murii Turqumaa irraa dhufe baratarellee jammarree akkuma isaan qotan qonne maan fakkaata yonne ko ogummaan qonne nuti ogummaa ala fichaa keessa sababa bisaan dhagganne qonne amma ani muuxannoo an dhaggadhe bara itti dhandhuuf mul'ata guddaadhe yaada. Muuxannoon asirraa dhaggadhe baay'ee waan namatti tolu baay'ee waan nama ajaa'ibsiisu jechuudha. Kanaafuu haaluma kanaan hanillee har'a ilaaleetu boru akka kanaan caalee akka kanatti hojjadha jedheeti. Daawwanna kanaan muuxannoo baay'ee fudhannee jirra. Muuxannoo fudhanne kanaan nutilleen gallee aanaa kenna irratti haala kana fakkaatuun bifa kana caaluun bifa gaarii ta'een nu hojjanne jennee abdii qabna. Amma aanaa Abbayyaa daawwannu kun baay'eessaadha jechuudha. Isa kana fudhannee gara aanaa keenyaatti deebinyee isa xiqqaa nu bira jiru isaa ol guddisiisuuf muuxannoo guddaa kan irra arganne ta'uu isaati jechuudha. Obbo Ayyelee Waaqoo aanaa Abbayyaatti itti gaafatamaa waajjira qonnaati. Qamadiin jallisiidhaan misoomaa ture bara kana karoora keenya 554 raawwii as keessaan lafi qotame 464 achi keessaan ammoo milkoomne kan facaasne hektaara 231 tuqaashanidha. Waliigalatti yaa paakeejii waan barbaachisoo irratti fayyadamnee jirra. Sanyii filatamaatii fi xaa'oos akkasumatti fayyadamnee jirra. Akka godina Gujii Lixaatti bona baranaa lafti hektaara 775 misoomeera. Akkaataa baay'ina bishaan lafa jalaatii fi irraatiin jallisiin bonaa hojjetamaa hin jiru ka jedhan itti gaafatamaan waajjira qonnaa godina Gujii Lixaa obbo Uddeessaa Boggaala sababiin guddaan harcaatii kana sababa rakkoo nagayaatiin deeggarsa ogummaa laafaa akka ture dubbatan. Godina Gujii Lixaa bara kana karoora keenya gara hektaara 6,500 ture. San keessaa qotame lafti qotame gara hektaara 1,717 san keessaa hektaara 750 irratti facaafamee jira. Keessattuu aanaalee lamaan irratti aanaa Abbayyaatiif aanaa Galaanaa irratti potenshaaliin keenya guddaanis isa as aanaa kana nama saayitii kana irratti ka qotame gara lafa hektaara 460ti. San keessaa lafa hektaara 260 ol irratti faca'ee haala kanaan argama. Aanaalee biraa irrallee akkasuma raawwii isaa wal hacaalu malee hojii hojjetamee jira. Rakkoo nageenyaa naannoo kanatti yeroo ammaa godina keenya keessa jiru irraa ka'ee lafti qotame mataa isaa seeraan faca'ee sila galma barbaadame san rukutuu hin dandeenye. Bulchaan itti aanaa godina Gujii Lixaa obbo Waaree Gadaa godinichi harka kaaniin hojii nagaa harka kaaniin ammoo misooma hojjetaa jiraachuu eeranii muuxannoo qamadii jallisii aanaa Abbayyaa jiru kana babal'isuuf hojjetaa jirraa jedhan. Aanaan kun keessumattuu lafa bal'oo jallisii misoomuu danda'u bishaan guddaatti jira. Isa kana fayyadamanii ka'anii qamadii aanaa kanaa miti godina kanaa miti akka biyyaatti dhiyeessuu dandeenyu hojjechuu dandeenyu muuxannoo guddaa karaa arganne waan ta'eef hanqinoota kennas kan irraa barannee hin jira. Isa san qindeessine yeroo ta'anu keessatti fooyyessine hojjenne kanaan caalatti jijjiirama sadarkaa biyyaatiif sadarkaa naannoo keenyatti gumaachuu dandeenya kan jedhu kana qabannee deemaatti jira. Jilli muuxannoof aanaa Abbayyaa dhufe kun biqiltuu ashaaraa magariisaatiif qophaa'ee fi qophii biqiltuu avokaadoo illee daawwateera. Gabaasa OBN'if qindaa'eef Waaree Iyyoob Gujii Lixaa Abbayyaarra.